Itoophiyaan humna nagaa kabachiisaa gamtaa Afrikaa jalatti Soomaaliyaatti bobbahee humna biraan bakka buusuudhaaf ammoo kan taasifamu balaadhaan kan guutameedha jechuu yaaddoo ibsite. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ibsa baaseen Itoophiyaa fi dhaabbanni biyyoota gamtooman UN'n osoo cehumsa kanaaf qophaa'aa jiranii naannichi haala hin baramnetti ammoo seenaa jiras jedhee jira. Dubbiin Itoophiyaa kun waraanni masrii guyyaa kibxataa waggoota dheeraa booda meeshaalee waraanaa Soomaaliyaatti ergoon isaa erga gabaafameen booddeedha. Dhagahamee Itoophiyaan ibsa keessatti qaamolee kana jechuun gaanfa Afrikaa jeeqoodhaaf tarkaanfii fudhataa jiru jechuudhaan ibsite. Maqaadhaas hin dhoofne, haala akkamiin ammoo akkates hin dubbanne. Ta'us mootummaan Soomaaliyaa qaamolee alaa waliin ta'uudhaan naannicha jeequudhaaf sochitti jira jechuudhaan himattee jirti. Biyyoota hidhattoota Al-Shabaab ofirraa qolachuudhaaf mootummaa Soomaaliyaa tumsuudhaaf waraana bobbaasan keessaa tokko kan taate Itoophiyaan yaaddoon keenya dhageettis hin arganne jechuudhaan ibsite. Itoophiyaa fi bulchiinsi Soomaaliilaandii karra ulaa galaanaa argachuudhaaf walii galteen walakkeessa waggaa baranaa seenaan ammoo Itoophiyaa fi Soomaaliyaas wal dhabsiisee jira. Kana hordofuudhaan Soomaaliyaan biyyoota Itoophiyaa waliin hariiroo gaarii hin qabne kanneen akka Masrii fi Eertiriyaa waliin hariiroos cimsatteerti. Aangaa'onni Soomaaliyaa irra deebiidhaan akka ibsaa jiranitti Itoophiyaan ammoo yoo walii galtee Soomaaliilaandii waliin seentee adda kuttee malee humna nagaa kabachiisaa kan gamtaa Afrikaa bakka bu'u keessa hin seentu jechaa jiru. Itoophiyaan ammoo Al-Shabaaba yaaddoo Soomaaliyaa ta'e qolachuu qofaa miti Soomaaliyaa ijaaruu keessattis arsaa guddaa kafaluu ibsaa turte. Dhimmi egaree nagaa kabachiisaa Soomaaliyaatti bobbaasu waan mootummaan Soomaaliyaa qofti murteessus akkan ta'anis himaa turte. Dhimma hidha abbaayaatiinis wal qabate. Itoophiyaa waliin hariiroo gaarii kan hin qabne masriin kanneen humna nagaa kabachiisaa ta'uudhaan bobbahuu malan akkaataan gabaasonniinis ni mul'isu. Masrii fi Soomaaliyaa walii galtee waraana mallatteessuu isaanii erga dhiyoo asammoo labsanii booda torban kana guyyaa kibxataa xiyyaaronni waraana Masrii lama meeshaa waraana gurguddoo fi'uudhaan Magdishoo qubatanii jiru. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ibsa baaseen Itoophiyaan ibsaawwan diinummaa mul'isan akka callistuuf arsaa raayyaa ittisa Itoophiyaadha akka itti dhiiftu eegamaa jirti jechuudhaan kan ibsite. Yeroo qaamonni kan naannicha jeequudhaaf tarkaanfii fudhatanitti Itoophiyaan calliifte hin ilaaltu jechuudhaanis ibsite Itoophiyaan. Mootummaan Itoophiyaa haala gaanfa Afrikaatti adeemaa jiruuf nageenya biyyaalessa ishee ammoo yaaddoo irra buusuu malu dammaqinaan hordofaa akka jirtus ibsee jira. Ibsi beekuun Itoophiyaan muddama Soomaaliyaa waliin seentee furuudhaaf jaarsummaa tarkiitiin marsaa lamaaf ammoo maris teessee jirti. Mariin marsaa lammataa walii galtee malee xumuramus wantoonni jijjiirama mul'isan akka mul'atanis ibsamaa ture. Nagaan kun akka ija godhatu sassa'uurra mootummaan Soomaaliyaa naannicha jeequmsatti galchuudhaaf ammoo qaamolee alaa waliin dhoksaadhaan wal ta'aa jira jechuudhaan mootummaan Itoophiyaa himatee jira. Mootummaan Itoophiyaa qaamota alaa jedhee maqaas hin erre. Dhimma kanarratti gama Soomaaliyaati wanti jedhames hin jiru. Xiinxaltoonni garuu waraanni Masrii Soomaaliyaatti yoo bobbahe ammoo ataakaaroon biyyootaan cimaa Al-Shabaabiif immoo gaarii taas jedhanii jiru. Kanneen ammajjii waggaa dhufuu eegalee humna nagaa kabachiisaa Soomaaliyaatti bobboo qopheessaniif murteessan yaaddoo biyyoota naannichaaf ammoo kan waraana bobbaasan dhagahuu qabu jechuun Itoophiyaan ibsitee jirti. Kanneen fadhii gabaabaadhaaf ergama hin taaneef ammoo muddama uumuudhaaf yaalan itti gaafatamummaa fudhachuus qabu jettee jirti Itoophiyaan. Itoophiyaan gartuuwwan shororkeessitootaan naannichaa fidila addunyaa irratti argame balaarra buusus hin obsitu jedhee jira ibsi beekuun. Mootummaan Itoophiyaa yaaddoo nageenyaa kanneen furuu ammoo barbaada waliin dalaguudhaaf akka fadhe qabus ibsee jira. Itoophiyaan waan ammaa deemaa jiru kana callisee hin ilaalu, tarkaanfiin fudhadha jechuudhaan fokkortus. Masriin Soomaaliyaa walii walii galtee waraanaa mootibban erga mallatteessite waggoota 40 booda yeroo duraatiif meeshaalee waraana Magdishoodhaaf erguun ishee erga gabaafame maddeen diplomaatootaa sadii fi ammoo kan mootummaa Soomaaliyaa meeshaan waraanaa gurguddaan Masriirraa ergame Soomaaliyaa qaqqabu mirkaneessuu isaaniitis Reuters gabaaseera. Mootummaa fi waraanni bilisummaa Oromoo wobona kutannoodhaa fi murannoon gara marii araaraatti deebi'anii uummata nagaa dhabe kanaaf furmaata fiduu qabu jedhamaa jira. Ummanni salaalee duratti beera koo jiru ibsee araara haa labsuu malee Oromiyaan guutumattuu nagaa hin qabdu araaraa fi nagaa feetis jedhamaa jira. Kanaaf ammoo wal waraansa waraana mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo gidduutti raawwataa tureen gaaga'ama guddaa guutuu Oromiyaa keessatti deemaa jiruuf kadhaan ummanni salaalee waaqaa fi qaamolee wal dhaban lamaaniif taasisee kutaalee Oromiyaa hundatti osoo walirraa hin citin ammoo deemuu qabas jedhamaa jira. Rakkoo guyya guyyaan dabalaa deemaa jiru kana karaa danda'amu hundaan furmaata barbaaduudhaaf kamtaan sochaanii akkuma hawaasa salaaleetti ammoo murteessanii
araaraaf dhiibbaa gochuun isa barbaachisaa akka ta'e himamaa jira. Qaamolee wal waraanaa jira UWF fi mootummaan wal qocaluudhaaf akkuma kaleessaatti daandii wal waraansaarra deemanii wal himachuu dhiisuu qabu kan jedhamaa jiru. UWF'n araara buusuudhaaf kutannoo isaatis ifaan ifatti uummataaf ibsee mootummaa waliin araaramuudhaaf al durii akkamii lafaa qaba mootummaan UWF waliin araara buusuudhaaf hangam deemaa jira kan jedhu uummanni ejjennoo qaamota lamaanii ifatti beekee gara mariitti akka caanise yeroo ammaan tana gaafatamaa jiru. Otoo Oromiyaatti gaaga'ama lubbuu mancaatii qabeenyaa fi buqqaatii sababii rakkoo nageenyaatiin dhaqqabaa jiru kun dhuma dhabee jira kan jedhamaa jiru. Marii marsaa lamaatiin ammoo abdiin kan tures abdiin dukkaanaa'uudhaan uummanni rakkoo hamtuu keessattis akkuma kufetti jira. Gareen lamaan UWF fi mootummaan wal waraansa guddaa ammoo Oromiyaa keessatti gaggeessaa jiran kanaan uummanni gaafa dhume eenyu akka bulchanii fi eenyu bulchuudhaaf akka hojjataa jiranis ammoo duuba deebi'anii yaadanis jedhamaa jira. Uummanni nagayaa qaamolee wal waraanaa lamaan gidduutti bilisummaa dhabee ammoo waan jiruuf hojjatanii jireenya fooyyeffachuu caalaa nagayaan baanee gallaa jechuudhaaf yaadaa jiraachuunis imamaa jira. UWF fi mootummaan yeroo uummanni salaaleedhaa hiriira bahuudhaan nagaan haaboo araarri haaboo jedhamaa jiruttis wal waraansa jabeessanii itti fufanii jiru. Mootummaan UWF'n harka laataa jira jedhaa jira. Gama biraatiin raayyaan ittisa biyyattii tarkaanfii seera kabachiisuu fudhachaa jiruun yeroo ammaatti humnoota haaba bashannee danuu isaanii barbaadeessan jira jedha. UWF'nis giddu galeessaa fi lixa dabalatee lafoota hedduutti lola meeshaalee gurguddoon gaggeessaa jiruun humna raayyaa ittisa biyyattiidha barbaadeessaa akka jiru kan beeksisu wal waraansichi hammaachuun ammas itti fufee jira. Wal waraansa dhaabaa nagaa buusaa mariin araaramaa jechuudhaanis ammoo dhiibbaan gamalachuutu UWF fi mootummaarrattis biyya keessaa fi alaa akkasuma qaamolee hawaasa dila addunyaa irraa hise godhamu jabaatee akkuma itti fufetti jira.